Namni rakkoo tokko seene, namni musiibaan tokko isa bu'e, yoo du'aa'ii tana jedhe Rabbi isarraa saaqa. Kun immoo ragaa Rasuula Rabbiiti sallallahu alayhi wa sallam. Faqaala man igtamma aw ihtamma faqaal Allaahu Allaahu Rabbii laa shariika lah. Namni rakkoo tokko seene, yaaddoon tokko isa bu'e, Allaahu Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay'aa yoo du'aa'ii tana jedhe Rabbi isarraa saaqa jedhan Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Daqiiqaa takkittii namni Subhaanallaahi wa bihamdihi Subhaanallaahi al-aziim jedhe, jechuma tana qofa namni jedhe, mana isaa ka jannatatti inni galuu deemu san biratti ghurisat lahu nakhlatun fil jannah, jannata keessatti muka timiraa tokko dhaabamaaf jedhe Rasuulli Rabbi. Fi daqiiqa, daqiiqaa takkan gahuu bar. Har'a nuti sa'a 4, sa'a 5 eessatti fixaa jirra? Fil qiili wal qaalaat, jette jette, kalaama fawdaa, bilbila ma'naa tokko hin qabne sa'a 4 walitti dawwalee namni sa'a 5 mataa wal dhukkubsu. An gaaf tokko namni wahii na dawwale yeroo 70. Yeroo 70 na dawwalee an bilbila biran turre, bilbila aadiidha bar, intarneetaa mi bar, bilbila kaani. Yeroo 70 na dawwalee wayita an kaasu boodara dhufee manaa manatti hima. Manaa manatti himuuf namni yeroo 70 si dawwala. Ka halkan qixxee sheeka wahiitti saahiba kiyya halkan walakkaa itti dawwalee namni wahii marraa 14 rifadhee jalaa yoo an kaasu maa inni jennaan bilbilli akka kee ta'e cheek godhuuf si dawwale dheen. Wanni tokko hin jiru bilbila kee cheek godhuuf bilbila kee ta'u. Halkan walakkaa wayta ilmi namaa rafu marraa 20 30 dawwaluun, bilbiluun, laysa min al-aadaab, adabaa miti. Wa a'uudhu billaahi min xaariqin yaxruqu bileylin jedhe Rasuulli Rabbi. Nama halkan dhufee balbala naman namatti tumu yaa Rabbi si maganfadhe jedhe. Balbala namatti tumuu fi bilbila namatti tumu illeen tokko. Adabaa miti namni wayta walii dawwalu sa'aatii waan dhimma dawwaluuf san qofa qabate. Namni sa'aa 2, sa'aa 3 walitti dawwalee wajjin haasawu, messengeraan sa'aa 3 wajjin haasawu, maal himta Rabbii keetitti fuuldura guyyaa qiyaamaa? Ayna saa'a, qiimatu saa'a? Dhumaa jirtaa bar, sa'aatii dhumaan jiru bar, si dhumaa jira bar. Igtanim khamsan qabla khamsin, jecha duniyaan tun guutuun irraa fayyadamuu qabdu lafa kaa'an Nabi Muhammad. Waa shan waa shan dura filadhu saamadhu jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiruu tee du'a dura, dubbii guddaa beeki. Boqannaa kee osoo biizii hin taane, biizii jechuun afaan Oromootti jaatanaa'uudha. Jaatanaa. Jaatanii dura, jaatanaa'uu dura, dhama'uu dura, biizii osoo biizii hin taane dura boqannaa kee saammadhu Nabi Muhammaddu jedhe. Shabaabaka qabla haramik, yeroo dargaggummaa kee humna guutuu qabdu kana saammadhu osoo dulloomtee hin caccabin. Waginaaka qabla faqrik, yeroo har'a waa harkaa qabdu kana saammadhu jedha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nama kana hunda saammatee, sa'aatii ofii gatii ofii argee, daqiiqaa gatii daqiiqaan beeytu qabdu, atileetii daqiiqaa tokko dura atileetiin biroo dursee galetu gatii daqiiqaa takkaa beeka. Sababa daqiiqaa takka atileetiin kun dura galeen kun meedaaliyaa badhaafamee kun sadarkaan isaa gad bu'a. Gatii daqiiqaa takkaa nama xayyaarri jalaa tare beeka. Gatii jiini tokko qabu dubartii baatii 9 dursitee baatii 8 deette beeka. Waan jiini tokkoo qabu, azaaba inni qabu. Jiini tokko haga inni dheeratu waan inni qabu. Har'a daqiiqaa mi sakandii miti, umriin waggaan 10, waggaan 20, maa qara'a kitaaban, kitaaba takkan qaraan, qur'aana achi hin siisine, sammuu isaatti homaan dabal, waggaan 10 duraallee kanum, waggaan 10 kaanillee kanum. Umrii kee guutuu Feesbuukaaf Tiiktookii osoo haatu, osoo nama birootiif foloo taatu, osoo nama birootiif laayikii taatu, laayifiin kee si harkaa dhume, osoo laayivii namaa laaltu laayifiin kee si harkaa daaraa ta'e, duniyaa dalagattee harkaan qabdu, beekumsa dalagattee mataan qabdu, imaana dalagattee qomaan qabdu, Rabbiin bira hin jirtu, lafarra hin jirtu, qilleensa taatee duniyaa tana gubbaa dhabamuu deemta. Jiruu dukkanooftu, jiruu golgolooftuu tana keessaa Rabbi nu haa baasu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.